Guyyaa har'aa seenaa ajaa'ibaa isinirraa barattan tokko isiniif qabannee dhufne. Egaa mee dhaggeeffadhaatii irraa baradhaa, oolchuu Waaqayyoos immoo achumaan baraa. Dubartii ulfaa tokkotu baay'ee dheebottee gaaddisa mukaa tokko jala taa'aa turte. Bishaan baay'ee dheebottus garuu argachuu tasumaa hin dandeenye. Osuma gaaddisa kana jala teessuu coba bishaanii kan mukarraa gadi cobu argitee meeshaa bishaanii xiqqoo tokko fuutee jala keessee coba bishaanii kana kuusuus jalqabde. Gaafa meeshaan isheen jala keessee cobni kun walakkaa gahu gammaddee dhuguuf qophooftee gaafa jettu simbirri eessaa dhufteen ishee hin beekamne meeshicha kana dhooftee jalaa kuffiftee bishaanichas dhangalaafte. Irra deddeebiin si'a sadii gaafa akkas jalaa ta'u baay'ee aartee dhagaa fuutee simbira sana rukuttee ajjeestee jedhama. Simbira tana erga ajjeesteen booda bofa guddaan mukarraa bu'uuf gadi lo'uus argite dubartiin sun jechuudha. Sana booda cobni mukarraa cobaa ture sun coba bishaanii osoo hin taane hadhaa yookaan immoo summii afaan bofaa keessaa cobaa ture akka ta'es hubatte. Egaa sana booda dubartiin sun baay'ee rifattee simbirti isheen ajjeeste suni lubbuu ishee akka oolchitee fi hubattee simbira sana ajjeesuu ishee immoo baay'ee gadditee baay'ees gaabbite. Egaa kanarraa maal hubanna beektu? Yeroo tokko tokko Rabbiin yookaan immoo Waaqayyo akka simbira kanaati. Yeroo nuti hadhaa yookiin gaarii nutti fakkaatee waan jireenya keenya miidhuu danda'u, waan lubbuu keenya balleessuu danda'u gaafa inni nu dhowwu Rabbi irratti yookaan Waaqayyo irratti gungumna. Wanti nuti itti boonyee barbaannee dhabne sun tarii summii jireenya keenya galaafatu ta'uutii danda'a jechuudha. Akka nu miidhu waan beekuuf Waaqayyo yookaan Rabbiin nu dhowwata. Kanaaf tarii inni ati barbaaddee dhabde sun isa si kuffisuu fi yookaan immoo si balleessu ta'uutii danda'a jechuudha. Wanta baay'ee karoorsitee wanta baay'ee hojjettee garuu yeroo ati dhumarra geessu wanti sun si jalaa baduutii danda'a. Wanti sun si jalaa dhangala'ee zeeroo ta'uu danda'a. Egaa Waaqayyo immoo sababa malee akkas hin godhu. Waaqayyo yeroo baay'ee wanta inni hin barbaanne si miidha waan ta'eef fuuldura isaa waan beekuuf dafeetu si jalaa balleessa jechuudha. Akkati jireenya kee oolfattu borii keef waan gaarii kaa'attu waan barbaaduuf waan jiruuf jireenya kee balleessuu fi waan toora jiruu keetii toora dhabsiisu Waaqayyo jireenya keetti fidu hin barbaadu jechuudha. Egaa baay'ee barattaniittu jennee abdanna. Namooti waan baay'ee yaaltanii isinii milkaa'uu dide hin gaddinaa. Sun fedhuma Waaqayyoo ta'uuti dide jechuudha malee Waaqayyo osoo fedha isaa qabaatee otoo arge Waaqayyoo keessa jiraate wanti sun ni milkaa'a jechuudha. Garuu yeroo baay'ee Waaqayyo waan borii keenya miidhu, waan fuuldura keenya miidhu wanta beekuuf egaa dursee wanti sun akka iddoo hin qabanne godha jechuudha. Isa kanaaf namoonni waan akkasii nu mudate egaa kun fedha Waaqayyoo miti. Waaqayyotu karoora isaa keessaa hin qabu jennee dhiisuutii qabna malee ofumaa mataa of dhukkubsinee baay'ee itti miidhamuutii hin qabnu jechuudha. Waaqayyo isinaa eebbisu. Egaa kun miidiyaa keessan miidiyaa isinirraa barattan Gonfoo miidiyaadha. Gonfoo miidiyaarraa egaa wantoota haaraa ta'an baay'ee barattu, wantoota haaraa ta'an baay'ee argattu. Egaa guyyaa guyyaatti waan isin barsiisanii fi waan isinii hafuura keessan foon keessan ittiin soortan waan isinirraa barattan wantoota gaggaarii qabannee yeroo yerootti isiniif dhufna. Isa kanaaf miidiyaa keenya kan jaallattan, ergaa keenya kan jaallattan subscribe gochuun maatii nuuf ta'a. Egaa yoo Waaqayyo jedhee gara fuula duraatti isa caalutti immoo deemaa jirra. Egaa dubbiin Waaqayyos akkas jedha mitiire yoo Waaqayyo jedhee gara isa caalutti darbuuf jirra jedha. Isa kanaaf namni kamiyyuu egaa subscribe gochuun nu deeggaraa maatii nuuf ta'a. Nu tumsaa nutis immoo egaa wantoota babbareedoo wantoota gaggaarii isinirraa barattan qabannee dhufna wanta ta'eef egaa
subscribe gochuun dagatinaa hiriyoota keessaniif qoodaa isiniin jenna. Baay'ee isin jaallanna, baay'ee isin kabajna. Lafa jirtanitti iddoo jirtanitti nuuf jiraadhaa. Galatoomaa. Biyya bakkees biyya keessas ardii kamirrayyuu kan jirtan Waaqayyo bara keessan, jireenya keessan, hojii keessan kan ta'e hundumaa haa eebbisu. Baay'ee isin jaallanna, isin kabajna. Nuuf jiraadhaa. Galatoomaa.